yaanni gurguddaan asitti nu ka'an hundinuu isaaf directly deebii kan nu qofa osoo hin taane yaada guddaadha waan ta'e jecha yaada kana fudhannee karoora keenya ji'a jahan hafan jiddugaleessa godhannee karaa itti hojjechuu dandeenyu kaasuudhaa fi yaada kaniin kan nu barbaade akka waliigalaatti bara kana hojii akka waliigalaatti hojjetamaa ture keessatti ka'umsa guddaa fi hojiilee akka ciminaatti fudhachuu dandeenyuuf ka'umsa dhimmoonni nu tahan keessattuu boqonnaa qophiidha kana dura barame hanga kurmaana lammaffaatti boqonnaa qophiiti jennee yeroo dheeraa qisaas godhaa turre bara kana immoo karaa adda taheen boqonnaan qophii waggaa dabree hagayya keessa ta'uun isaa hojiiwwan har'a waan gaarii hojjenne jennee dubbannu kanaaf gaarii nu tahee waggaa dhufuufis akka muuxannoo gaariitti dabruu ka danda'u waan ta'eef kanaaf agarsiisa jennee ka fudhannu bakka kamajaboon koree dhaabbii bu'uuraalee misoomaa jiranitti dheengadda gamagamnee turre keessattuu piroojektoonni misoomni magaalaatii fi manneen oromiyaadhaa konsalti godhan gorsan raawwiin bara kana ji'a jaha keessatti piroojektiin gamagamamee fi raawwiin immoo sadarkaa waggaa torba piroojektiin kana dura ture wajjin wal cinaa qabamee gaafa laalamu almost ka ji'a jahanii kun fooyyee akka qabu kun qaama raawwachiistuu qofa osoo hin taane miseensi koree dhaabbiitiis karaa itti ragaa nuu bahee ni jira waan ta'e jecha kun waan guddaadha cimee itti fufuu qaba yaada jiru kaasuu barbaadeeti. Gaafiin barreeffamaanis nu dhihaate gaafii muraasa gaafiilee kana keessaa tokko waa'ee itti fayyadama dhimma lafaatii wajjin wal qabate keessattuu ijaarsa seeraan alaa godina addaa naannoo Finfinneetii wajjin wal qabatee sadarkaa maalirra jira kajuu barreeffamaan dhufee jira. Ani kanaaf ka'umsaa fi waan guddaadha jedhee kan ilaalu akkaataan gurmaa'insi nuti kana dura hordofaa turre lafti teenya qisaasa akka taatu lafti kun akka qisaasamuuf gahee guddaa qaba gahee olaanaadha qaba jedheetiin laala akkaataa sadiin madaallee waan ta'eef sababni isaa kana dura lafti lafuma garuu gurmaa'insi isaa tokko lafa baadiyyaati tokko immoo lafa magaalaati jaamee akkaataan itti gurmaa'e sun lafti akka weeraramuuf ulaa banee jira karra banee jira waan ta'e jecha gurmaa'insa kana sirreessuun mataa isaatiin qisaasama lafaanii xiqqeessa amantii jiru kaasuu barbaadeeti kanaaf immoo qabeenyi lafaa kun qabeenya murteessaadha lafa kanaaf gurmaa'insa kana sirreessina gaafa jennu keessattuu magaalota godina addaa naannoo Finfinneetii wajjin wal qabate magaala Laga Xaafootii fi aanaa Barrak jidduu lafa jiru tokko jira lafa Yeekkaa Sadeen jedhamu kana dura yookaan bulchiinsa magaalaa jalatti hin bulle bulchiinsi magaalaa lafa kiyyaa miti ja'a aanaan Barrakis immoo lafa kiyyaa miti osuma jiruuti jidduu sanatti firii raayidariin jechuudha akka barbaadeetti ganda tokko uumee jira ganda sana amma akkam akka godhamu hin beekamu jechuudha kana booda fala waan argachuu danda'u natti hin fakkaatu so gurmaa'insa kanarraa jalqabee falli akkanaa kaa'amuun isaa tokkoffaa hanna xiqqeessaa lammaffaa immoo qisaasama lafa bakka bu'iinsa hin qabne kana xiqqeessa waan ta'eef gurmaa'insa kana sirreessuun keenya gaafii gurguddoo yookaan gaafii ijoo deebii kan nuufii danda'a yaada jiru kaasuu barbaadeeti keessattuu bara kana hojiin akka gaariitti akka fakkeenyummaa gaariitti fudhatuu dandeenyu hojii ragaa qabiinsa ragaa qotee bulaadhaaf kennuudhaan wajjin wal qabatee lafti bakka tokkotti dhufee lafti magaalaatis lafa baadiyyaatis seentarii tokkoon buluun jalqabuun isaa steepii gaariidha jennee fudhanna fakkeenyaaf bara kana baadiyyaa irratti ispeeshaalii hojii hojjetameen ragaa parsilii yookaan maasii yookaan ooyiruu qotee bulaadhaa tokkoof miliyoona tokko ol kennuun danda'amee jira. Ragaa qofa kennuu osoo hin taane diinagdee keessa lafti osoo hin galiin hafaa turee fi karaa biraatiin aantummaan keenya qonnaan bulaadhaa fi jennee kana dura dubbachaa turre garuu qabatamaadhaan aantummaan keenya maxxanaa yookaan daldalaa magaalota keessa jiraatuuf akkaataan itti tahaa ture jira. Bara kana immoo deebi'ee dhimmoota keessattuu waan lafa wajjin wal qabatu kan tiraanzaakshinii keessa akka hin galle diinagdee keessa akka hin galle dhoorgamaa ture siistemaatikaalii kun bara kanaaf hiikkachuu danda'ee jira fakkeenyaaf qotee bulaan maasaasaa yookaan ooyiruu isaa qabsiisee karaa liqii itti argachuu danda'u jalqabamee jira inni kun babal'atee godinaalee biraatiifis akka fakkeenyaatti fudhachuu ni danda'ama waan ta'eef kuni waan gaariidha jennee kaasuu barbaanneeti. Hojii galmeessa ragaatii wajjin wal qabatee gaalafa kaadaastariidhaan galmeessuu magaalota keenya irratti jalqabamee jira kana dura inni kun akkaataa barbaanneen deemuun hin danda'amne kun sababa adda addaa qaba jechuudha. Ragaan karaa saayinsaawaa ta'een akkuma qabeenya akkuma maallaqa lakkaawwannee baankii kaayyannu kanatti ragaa lafaatiis lakkaawwannee karaa tarsiimawaa ta'een harkatti qabachuu hanga hin danda'initti karaa diinagdawaa ta'een itti fayyadamuus hin danda'amu at the same time hannaas xiqqeessuun hin danda'amu waan ta'eef hojiin kun jalqabamee jira akka mootummaatti
garuu bal'inaa wanni nu hafu waan jiruuf xiyyeeffannaadhaan fuula dura kan hojjennu ta'a. Kuni tokko akka mootummaatti ragaan lafa magaalaadhaa kun yookaan lafa baadiyyaa walumaa gala ragaan lafaa kun lakkaawamee xiyyeeffannaa addaatiin baankii keessa taa'ee karaa diinaggaawaa ta'een immoo waan barbaachisuuf akka oolu hojiin hojjetamaa jiru gaariidha. Kun immoo akka hojiin hin hojjetamne gamaa fi gamanaanis gufuuleen tokko ni jiran. Keessattuu caasaa keenya harki isaa waa baree hattuu wajjin wal qabatee akka ragaan kun hin qabamne gufuu akkaataan itti tahamu ni jira jechuudha. Yoo ragaan lafaa sirriitti karaa saayinsaawaa ta'e hin qabame tooftaan itti hataniis waan hin jirre jecha lafa seeraan alaanis weeraruunis waan hin danda'amne jecha kun caasaa keenya harka kana keessaa qabus ni jira. Kun sirna itti gaafatamummaadhaatiin karaa qabachuutu irra jiraata jechuudha. Kallattii karaa kanaan qabachuutu irra jiraata. Deemee qabeenyi nuti qabnu qabeenya muraasa kan immoo karaa diinaggaawaa ta'een itti fayyadamuun karaa qusannaa qabuun itti fayyadamuun barbaachisaa akka ta'e jennoo mootummaan qabatee itti deemaa jiraachuu isaa kaasuu barbaadeeti. Karaa biraatiin ijaarsa seeraan alaatiin wajjin wal qabatee godinuma addaa naannoo Finfinnee qofa osoo hin taane magaalota keenya hedduu keessatti ijaarsi seeraan alaa kun bal'inaan gaggeeffamaa jira. Sababni itti gaggeeffamuufis sababa hedduu tarreessuun ni danda'ama. Sababoota kana keessaa akka waan jalqabaatti ka fudhannu akkuma amma diiguudhaaf caasaan keenya olii gaffiigu kana gaafa gubbarraa qabame gaafa jaaramuus bakkuma san taa'ee namni waan xixiqqoo waan guyyaa takka oolchiteen bulchine faa fudhatee lammii isaatii fi lafa isaa ilmoo isaa akka gurguru jiru osoo hin hubatin ijaarsa seeraan alaa kun akkaataan itti ijaaramu jira. Bara kana nutis xiyyeeffannaa addaatiin dhimmi lafaa akkuma kana dura dubbachaa turre dhimma lafeeti jennee akkuma dubbannu sanitti halkan jaaranii nutis halkan diiguudhaan gara parsantaa 35 ijaarsi seeraan alaa magaalota godina addaa kana keessa jiru diigamaa jira. Ammas garuu xiyyeeffannaa addaatiin hojjetamutu irra jiraata. Xumurree jirra jennee jennoo akkasii hin qabnu gama akkasiitis akka hin qabne carraa kanaan kaasuu barbaadeeti. Gaaffiin biraa carraa hojiitii wajjin wal qabateeti akka kilaastara keenyatti dhimmi ijoon keessattuu seektara magaalaa qofa osoo hin taane baadiyyaas dabalatee dhimmi xiyyeeffannaa addaatiin ilaalamuun irra jiraatu dhimma carraa hojiitii wajjin wal qabatu. Dhimma carraa hojiitii wajjin wal qabatu hundaa kilaastara tokko qofa keessatti yookaan seektara tokko qofa keessatti xiyyeeffannaadhaan yoo hojjetame galmaan geenyaadhaan osoo hin taane dhimmi hojii dhabdummaa kun dhimma sadarkaa addunyaatti ajandaa ta'ee jiru, sadarkaa biyyattiis ajandaa ta'ee jiruu fi naannoo keenya irrattis ajandaa ta'ee kan itti fufaa jiru ta'uun isaa jiddu galeessa godhame. Bara kana garuu akkaataa karoorfanneetiin hojiin itti hojjetne hojii tuffatamuu miti jechuudha. Hojii fakkeenyummaa gaarii qabu jennee fudhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf miiliyoona tuqaa tokko carraa hojii uumna jennee kan qabanne waggaa tokkoo fi waggaa walakkaadhaaf keessattuu carraa hojii dhaabbiidha gara parsantaa 85 olii achiif godhuun danda'amee jira. Carraa hojii yerootiin immoo parsantaa 100 ol galmaan gahuun danda'amee jira. Kana gaafa kaasnu akkaataa karoorfannee wanni nuti raawwanne gaariidha jechuudhaafi malee akkaataa carraa hojii dargaggeessi keenya naannoo keenya keessa barbaadu wanni nuti uumneef gahaadha jechuu akka hin taane carraa kanaan akkanaa fudhatan kaasuu barbaadeeti. Karaa biraatiin xiyyeeffannaan kanaan kan namuun irra jiraatu kilaastara baadiyyaa keessatti carraa hojii uumame kan dhaabbiitis haa ta'u kan yeroo kana keessatti gara parsantaa 51 olii seektara baadiyyaa keessatti carraan hojii kan uumame. Kanaaf kilaastarri hafaniis seektarri hafaniis hunda keessatti seektara hedduudha qabna. Kana hunda keessatti xiyyeeffatamee yoo hojjetame carraan hojiidha poteenshaalii guddaadhaan irrisuun akka danda'amu wanni nu garsiisu waan jiru jecha kanas xiyyeeffannee hojjechuun akka nurra jiraatu kaasuufi. Kabiraa kabajamoon miseensota caffeedhaa kan kaasaa turan keessattuu gama deeggarsaatii wajjin wal qabatee liqiidhaa wajjin dhimmoonni wal qabatan ka'ee jira. Sababa liqii dhabuutiin waldaaleen carraa hojii uumuudhaaf jaaraman akka faca'anii fi kana kaasanii jiranii gama nuti qabnuunis liqiin bara kana kanname ji'a jahan bara kana bara 2012 kana kanname bara dabre waggaa guutuu ka kannameerra ka baranaa kanaaf fooyyee qaba ka ji'a jahan kannine kanaatu fooyyee qaba. Kuni gamaggamnee jirra hojii keenyaan qabatamattis ilaallee jirra kuni waan gaarii. Garuu akkaataa barbaadameen ammas akkaataa silaa carraa hojii uumuudhaatiif dargaggoonni akkaataa barbaadaniin dhiheessaa fi jirraa jennee olaallee bakki hudhaatti jiru lakkoofsan qabu hedduudha waan ta'e jecha keessattuu godina bira tokko irratti waan hin deebiiniif aanaa tokko irratti waan hin deebiiniif sababa aanaan san hin deebisiniitiif aanaan deebi'ee akkaataan itti qabamu kuni rakkoodha. Teenyee nutis gamaggamnee jirra
gama hojii ji'a jaha keenya waan ta'e jecha isa kana ni sirreessina jenneeti fudhannaa ittis deemuudha qabna jenneeti amanna. Kana qofa osoo hin taane immoo karaa biraatiin liqiin akkuma liqii maaliif liqiin kan namuu oole jennee akkuma gaafannu kanatti liqiin kana dura fudhatame immoo maaliif hin deebinee jennee gaafachuutu nurra jiraate jechuudha. Sababni isaa qabeenyi nuti qabnu qabeenya muraasa jennee jira. Qabeenya muraasa kana immoo dargaggeessa parsantaa niirlii 65 ol jiru kacarraa hojii akka malee barbaadu kana qabannee bakka liqiin deebi'uu hin dandeenyetti ammas liqii kannuun ulfaataadha waan ta'eef carraa kanaan kabajamoon miseensota caffeedha. Liqii kana dura liqeeffatamee ala keessa jiru obboleessi isaatiif deebi'ee kannuun akka irra jiraatu xiyyeeffannaadhaan yoo hojjete liqii deebi'ee kanaa deebi'ee kabiraatiifis carraa hojii uuma waan ta'eef kanarra yoo xiyyeeffanne gaariidha yaada jiru kaasuu barbaadeeti. Ani carraa kanaan osoo hin kaasin dabruun qabu jedhee kan hin amanu aadaa hojii keenyaatiin wajjin wal qabatee ani osoo ifatti walitti dubbannee gaariidha jedheetiin amana. Keessattuu carraa hojii gaafa jennu namni keenya hojii akkamiin laala dargaggoonni keenya akkamiin laala nuus dabalannee warrumti hooggansarra jirus haa ta'u ekspertiis haa ta'u akkaataan nuti ijoollee itti qarru akkaataan nuti hawaasa itti laalcha isaa jijjiiraatti deemnu yoo carraa hojii mootummaadhaa yookaan qaxarrii mootummaadhaa ta'e malee kaan akka hojii hin taanetti akkaataan itti ilaalamu hojii gurguddaa irratti malee hojii xixiqqaan akkaataan itti tuffatamu jira qabatamaadha. Aadaan kun akkuma sabaatti akkuma Oromootti godinatti garaagarummaa haa qabaatu malee rakkoo sirraa'uu irra jiraatu rakkoo kiriitikaali jennee yoo fudhanne gaariidha carraa kanaan yoo ol deeggaraa deemne gaariidha malee fakkeenyaaf naannoo bunaatti eenyu buna nuu guura nama buna nuu guuru sammee ilaala namuu qalbiidhaan mana keenya deebine bakka biraattis haa taatu carraa hojii xixiqqaa jennee nuti tuffannu kana warra biraati kan dhufee hojii guyyaatiinis haa ta'u hojii biraatiin kan nu hojjetu. Kanaaf ani aadaa hojii keenya irratti kiriitikaalii yoo laalle malee hojii xixiqqaa tuffachuudhaan bakka takka illee gahuu hin dandeenyu waan ta'eef ani kana miseensonni caffeedhaatis kana fudhatee yoo irratti hojjenne gaariidha yaada jiru kaasuu barbaadeeti. Kabiraa itti fayyadama diinagdeetii fi dubartootaatiin wajjin wal qabatee ka'ee jira. Warri kana hoogganan hin kaafne anis waan laallatuuf kana kaasuun irra jiraata jeetiin amana. Dubartiin karaa diinagdeetiin fayyadamuu ka dandeessu kophaa isii yookaan diinagdee hin uumamin irratti diinagdee hin guddatin irratti osoo hin taane diinagdee guddataa deemu keessatti dubartiin abbummaadhaan hirmaannaa fi fayyadamummaa isii mirkaneessaa deemuutu irra jiraata. Kana oomishaa fi oomishtummaa keenya dabaluudhaan gahee dubartootaatis haa ta'u dargaggootaas haa ta'u kana keessa fayyadamaa akkaataan itti deeman laaluun baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu dubartoonni gurmii waldaa isaaniitiin gurmaa'aniin qusannoodhaan wal deeggaraa akkaataan isaan itti deeman ni jira. Kuni ka'umsa gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Daran immoo cimsuun rakkoon diinagdee dubartootaa rakkoo kanaa oliitii waan ta'eef xiyyeeffachaa deemuun carraa hojii uumamu hunda keessatti adeemsaan seektara jiru hunda keessatti dubartii meeqa dhiira meeqa kajuu daataan asitti ammaarra dhufe kuni ka agarsiisullee ta'uu baatu nuti akkaataa gamaggamaa dhufneen sadarkaa dubartiin itti fayyadamaa deemaa jirtu laallee jirra. Hanqina qabaa hanqina san guutuudhaaf walumaan hojjechuun nurra jiraata waan jiru kaasuu barbaadeeti. Kana wajjin wal qabatee dambiin fakkeenyaaf investimantiidhaa bara kana fooyyeessinee baafne mataa isaatiin carraa guddaaf keessaa qaba jennee fudhachuu dandeenya. Karaa qotee bulaan keenya bal'inaan itti fayyadamuu danda'u, dargaggeessi keenya itti fayyadamuu danda'u, akkasumas dubartoonni keenya illee itti fayyadamuu danda'u siif keessaa qaba waan ta'eef kuni waan gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Kabiraa labsii wixinee labsiidhaa ka boru mirkanaa'uudhaaf taa'u special economic zone inni mataa isaatiin garaagarummaa guddina baadiyyaatii fi magaalaa jidduu jiru kana dhiphisuudhaan wajjin wal qabatee carraan hojii magaalaa qofarratti fannifamee taa'u kun adeemsumaan gabbu'aa akkaataa itti deemuu fi diinagdee dorgommii keessa galuu danda'u hawaasni keenyaas karaa itti hirmaachuu danda'u kana keessatti carraa akkaataa itti argachuu danda'an kaasuu barbaadeeti. Kana keessatti dubartoonnis dargaggoonnis fayyadama akkaataan isaan itti tahan bal'inaan akka jiru kaasuu barbaadeeti. Kabiraa kilaastara keenya keessatti galiidhaa wajjin dhimmoonni wal qabatan ka'ee jira. Keessattuu barreeffamaa wajjin galiin keenya waggaadhaa gara waggaatti dabalaa deemaa jira. Kuni waan gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Bara kana galii idileetiis haa ta'u galii mana qopheessaatii wajjin wal qabatee akkaataa karoorfame sanii olitti parsantaa 104 galii idileetiis kan mana qopheessaatiis galchuun danda'amee jira, walii qabuun danda'amee jira. Kun waan gaariidha, jajjabaachuu qabaa, fuula duras guddachuutu irra jiraata yaada jiru qabanna.
garuu galii guddachaa jiru kana keessatti structural change fiduu qabna. Garaagarummaa caasaa jijjiirama caasaa gibira yookaan taaksiidhaa fiduudha qabna jenneeti kana dura xiyyeeffannaadhaan hojjetaa turre. Keessattuu taaksii alkalatii irratti xiyyeeffachuun hedduu barbaachisaadha. Yoo kana ta'e malee structurally dhimma taaksiidhaa jijjiiruu hin dandeenyu. Kanammoo abbummaadhaan jijjiiruun kan danda'amuun dhimma nagaheetii wajjin wal qabatu. Namni tajaajila argatee fi yookaan meeshaa bitate yookaan tajaajila bitateef nagahee namni hundinuu yoo gaafachuu danda'e qofa taaksii alkalattii kana reverse godhuu dandeenya waan ta'eef ani kabajamoo miseensonni caffeetiis tajaajila bitannu hundarratti yookaan immoo meeshaa bitannu hundarratti nagahee gaafachuun aadaa ta'utu irra jiraata waan ta'eef numarraa jalqabee waan bitannu hundarratti tajaajila argannu hundarratti nagahee gaafachaa yoo deemne aadaa ummata qaroomeetis qabaachuu dandeenya galiin keenyaas dachaadhaanis dabaluu danda'a waan ta'eef galii yoo dabale malee immoo fedhii ummata ka walirraa cituu hin dandeenye halkanii guyyaa gaafatamu kan mootummaanis kara tokkoo fidee deebisuu waan hin dandeenye jecha carraa kanaan akkaataa kanaan yoo wal gargaar taaksii alkallattii jennu kanas jijjiiruu dandeenya waan jiru kaasuu barbaadeeti. Kabiraa qaala'insa jireenyaatii wajjin wal qabatee keessattuu raabsaa meeshaalee bu'uuraatii wajjin wal qabatee kabajamoo miseensi caffeedhaa bal'inaan kaasaa turani. Qaala'insi jireenyaa dhugaadha ni beekamaa ni mul'ata waan mul'atu waan ta'e jecha deebisanii kaasuun nurra hin jiraatu. Eventii yeroo tokko osoo hin taane immoo kun waggaa waggaadhaan waan walirra kuufamee dhufe ta'uu isaatiis immoo kabajamoo miseensi caffeedhaa dagachuun irra hin jiraatu. Waan bara tokkotti uumame osoo hin taane waan walirra kuufamee dhufe ta'uu isaatii wajjin wal qabatee jireenyi qaala'uun isaa kun immoo keessattuu warra harka qalleeyyii humna hin qabne kanaa fi hojjetaa mootummaadhaa akkaataa hubaa itti jiru ni mul'ata jechuudha. Kana furuudhaaf mootummaan waan adda addaa hojjetaa jira. Interventionii gurguddaadha hojjetaa jira. Kana dura keessattuu bu'uuraalee meeshaa itti fayyadaman kana bara 2003 irratti jalqabeeti mootummaan ifiisaatii keessattuu warra humna hin qabne kanaafiin raabsa jee waan kana keessa seene tokkoffaa yeroon bara 2003 dhimmi murtaa'e san har'as deebi'ee reconsider godhamuu hin dandeenye sanumaan itti deebamaa jira. Dhimmi fedhiitii fi dhiheessiitii wajjin wal qabatu gaappiin isaa hedduu akka malee hamaadha. Isa kana walitti dhiheessuudhaaf tarkaanfii guddaadha akka mootummaa naannoo Oromiyaatti fudhannee deemaa jirra. Yuuniyoonota keenyaa wajjin waldaa hojii gamtaatii wajjin structure jidduu kana jiru wajjin wanni teenyee ilaaluu nurra jiraatu gallee hojjetuu nurra jiraatu keessattuu namoota humna hin qabne kana bira tajaajilli gahaa jiru kun akkuma kaasaa turan sukkaaraa fi zayitiin akkamitti akka bitamaa jiru kaasaa jira waan ta'eef kana fudhanne wanni jalqabame ni jira. Xiyyeeffannaa addaatiin kana hiikuun akka nurra jiraatu assignment isaa fudhannee yoo gallee gaariidha jeetiin kaasaa dhumarratti dhimma diinagdee keessaa tokko hiriyoonni kiyyalleen kaasanii jiranii dhimma oomisha qonnaatii wajjin wal qabatee dhimma jimaatii wajjin waan wal qabatu. Dhimma jimaatii wajjin wanni wal qabatu ani boldly miidhee jira jee kan yaadu akkaataan jimaan kun itti ilaalamu mataa isaatiin. Kana dura jimaan federaalatti haa ta'uu gaafa mana marii paarlaamaa irratti yeroo tokko galiin eessaa argame gaafa jaan namni tres godhuu danda'u jiru yeroo tokko warqiidhaa ol yeroo tokko bunatti aadee akkasi dhufa no peace no war principle juusanii yookaan lolaasii miti yookaan beekumtiin isin kan namuuf ture jechuudha. Kanaaf oomisha jimaadhaa miidhaa kan ture akkaataan itti hubatamu mataa isaatiin miidhaa guddaa dhaqqabsiisee jira. Oomishni jimaadhaa oomisha qotee bulaati. Qotee bulaan immoo kanaan oomisha kanaan jiraatu miiliyoona 10 oli jennee fudhachuu dandeenya dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf faaktii lafarra jiru fudhachuu dadhabuudhaan kan ka'e gatii guddaan kafalamee jira. Har'a akkuma kabajamoon miseensa mana mariidhaa kaasuudhaaf yaalii godhan yeroo duraatiif mootummaan naannoo Oromiyaadhaa xiyyeeffannaa addaa kenneefi oomishni kun oomisha qotee bulaa ta'uu isaatiin wajjin wal qabatee gabaa sirriidhaa barbaaduufiin gatii sirriidhaa abbaan barbaade akka barbaade ka godhu osoo hin taane mootummaan cinaa dhaabbate gaarantii tahee fi bakka silaatti gurguramuu qabu san birattis keessattuu naannoo keenya warra jiran biyyoota akka Jibuutiidhaa, Somaalilaand, Hargeysaa biyyoota ollaa kanaa wajjin sadarkaa mootummaatti dheenee waliin dubbatamee oomishni kun oomisha qotee bulaa keenyaa ta'uu fi ummata kana jijjiiruu irratti xiyyeeffannaadhaan hojjetaa akka jiruu fi kana cinaa akka nuti dhaabbannu erga hubatame booda keessattuu waldaalee hojii gamtaatiin qonnaan bulaa ijaaraman isaan kana deeggaruudhaaf
gabaan bakki gabaa sadii akkuma reefu kaa'amaa ture sanitti hojii jalqabee jira. Hanga keenya jaaramee biildingiin gurguddaan hanga jaaramutti taa'uun irra jiraatu kara jiruun hojii qabatamaa keessa galamee jira. Kuni diinagdee irratti waan guddaadha buusaa dhufee jira jennee fudhachuu dandeenya. Sharafa biyya alaa argamsiisuudha wajjinis wal qabate wanni kan namaa jiru guddaadha. Inseentiiviin qotee bultoota kanaaf kennamu keessattuu waldaa hojii gamtaatiin warra jaaraman kanaaf kan kennamaa jiru waan guddaadha jechuudha. Ni jajjabeeffama. Kanaaf oomisha qonnaan bulaa ta'uun isaa beekame. Galii keenya irrattis diinagdee keenya irrattis gahee olaanaa taphachaa jiraachuu isaatii fi faaktii immoo lafarra jiru dhugaa lafarra jiru dhugaadha jaanii fudhatanii akkaataa saniin hojii hojjechaa deemuun kuni gahee guddaadha waan ta'eef hojiin bara kana hojjetamaa jiru hojii akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenyu dhimmoota immoo ka'an hundasaa galtee karaa ta'uu danda'uun fudhanneeti ji'a jahan nu hafe kana keessatti karratti hojjennu ta'uu isaa kaasuu fi faaddaa.